Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboleeyyan ta'e qaaliif gaggaarii baga rabbiin sa'aatii kanaan isin gahee isiniin jedha. Har'a waan ajaa'ibaa namni tokko yeroo akka malitti miidhameetiin jedhee laazim ofitti cal'isurraa namni tokko lafuma ol ka'ee madaamii taatee abbaa taatellee haa taatu namni tokko lafuma ol ka'eetiin yoo midda haaleeki yoo inni harka ofiitiin argitee si dha'uudhaaf yookaan takka si dhahe jechuudha. Kanaafuu bakka obsi daangaa dabree abdii nama kutachiisaa jette Oromoo. Kanaafuu har'aa viidiyoo ajaa'ibaa wayii qabadhee isin dhiyaadhe kunoo akkatti ofirraa deebisuun hundi kennaa tokko tokkoon nafsiyaan guyyaa rabbi jedhe malee hin baatu laata kaafuu isin jedha. Video kana wajjin daawwadha. Did you see that you touched me this dirty mom? Are you okay? I'm talking and you're talking to me like that. You dirty fool. You don't have sense. Can't you see? Are you mad? Are you still mad? Is something wrong with you? Madam, you get dressed? Madam, are you mad? Enough is enough. I am your maid. I am not your slave. I am your maid. I work for you and you pay me. What kind of rubbish is this? Because I am here? Is it because I am poor? Something is wrong with you. See you. Because I have been tolerating you. I have been tolerating you. Every time you be pissing me up and down. Don't you know that I am 46 years old? I am 46. I senior you. I senior you. I have your age at home. Your age at home. Are you mad? I have your age at home. Let me not deal with you. Don't be punish you. I am here working for you, I do everything for you. I wash your plate, I wash your pants, I wash your clothes, I wash your guy clothes. What have I not done for you? All you do is to be maltreating me in this house. Do I deserve this? I don't deserve it. Since you employed me, if you do not slap me, you piss me. You've been pissing me like panepita. I will piss you now. Rubbish. Enough is enough. I'm tired. I'm tired. It's better I go back to the village. It's better I go back to the village. And you are going back to that village. And there's nothing like I said. You are leaving my house right this minute. At this moment. What is your problem? Madam, you are mad at me. I'm talking gas. Do you want me to settle your grave? Madam, I'm tired. I will go. I will resign. I have fired myself. I don't want to work again. I have fired myself. I will go. Yes. Go out. I didn't even know I employed a mad woman. As my cleaner. I will go. It's better I go because I cannot tolerate this rubbish. Kana fakkaata obboleeyyan ta'aa maaliif jennaan namni tokko jechuudha nuti yeroo mataa qaqqabannee dhugaa rabbi har'an aare jechuudha bar akkatti na kabaltee madaamiin ta'aa bakka aara san viidiyoo kana fide jechuudha bakka anillee yeroo biraatti akkatti dhahuu qaba kan jedhu du'aa hin abadan dagatina isiniin jedha warri maatii kiyya taatanii anuma irra oolaa garuu dursa nama tuqee inni akka marattu hin oofolu maaliif dursa si tuqee waan ta'eef laalamee amma hojjattu tana amma isiin baalabeetidha namicha isa wajjin akka ajaa'ibaatitti fataa jedhaa jirti. Kiisiin dhuftee masaadhaan lukarra masaatee jennaan akka tasaa kaballaa jim itti goote jechuudha. Eegas immoo kaballaa itti jim goote jennaan hin oofsite hin dhoofte amma bishaan itti naqxee hin oofsite bakka oofsi daangaa dabrika abdii nama kutachiisa kalaas akkasitti kunoo laxxaftee ani kana michaatu na aarse ka'inni waa hin dubbanne wala kilma maal jechuu jaran namichi sun gareessi jiraa yorgitanii akka chilaaletti akkana taa namni jechuudha. Aadamatti namni forfor godheetiin akka nama gootallee akka nama humna qabuutii fi ol'aantummaa namarratti argisiisu kun bara osoo harkaan qabanii qabaata akka namaan gahu jechuudha dhugaa rabbi. Isinii galee qabamata akka namaan gahu. Kanaaf ani dhugaa rabbi attumaan bohaartaniif erge madaamillee dhahaa jennaaniin galawuu hin dhoorginaati. As keessatti ofiin awwaalina osoo qaniin isin hin gahin
isin tumtu obsaatumaan dabarsaa isiniin jedha. Kanaafuu ani haasaan taane isin gorsuu hin barbaadu jechuudha. Maaliifuu keerima wayyaa keerima dubbadhaati madaamitti isinillee ergama. Garuu immootu dhugaa dubbachuudhaaf nama gaarii ta'uun ani haattiin bohaartanii fi nama gaarii ta'uun rabbi birattillee nama birattillee nama jaalatamsiisa jechuudha. Namnis isin jaalata rabbillee isin jaalata. Nama gaarii yoo isin taatan. Sila kana ta'eef obboleeyyan Haqqaalii madaamii ittiin dubbatinaati dalagadhaati biyya namaa keessaa gara biyya keessanii rabbi nagaan isin haa galchu. Maatii keessanitti rabbi isin haa galchu. Jarri biyya ofii keessa jirti akkatti wallaxxoofti. Nuti biyya namaa keessa jirra akkatti nama dhoofne nuuf oollu. Jarattiin egeree rakkoo nurraan geetti. Akkasii waan akkasiitti isin jedha obboleeyyan Haqqaalii gaggaarii. Inshaallah rabbi sinaa eegu akkasumatti bakka warri silaa warri xalabaa jirtan seeranuu ni gaafattan jechuudha. Warri barraa jirtanillee yoo isaan harakaata godhan biraa deemtanii mana biraa seentan jechuudha. Gara maraafuu furmaanni ni jira jechuudha. Rakkoo takka hin qabu. Induma warra xalabaatti irra miidhamaayyuu. Akkasitti rabbi sinaa tiisu isiniin jedha. Kanaafuu madaamii hambaa ittiin dubbatina. Ittiin bohaartaniif ergee viidiyoo. Uummanni warri Naajeeriyaa kun beektanii dhiiraa dubartiin isaaniillee humna addaa tana rabbiin kenneefi asii kunoo takka wal kaballaan lammata lafumatti wal arguudha. Akkasii isiniin jedhaa. Chaanaala kiyya kanallee saabskiraayib godhaa mee isiniin jedha obboleeyyan tiyya. Chaanaala kana saabskiraayib godhaa. Chaanaala kana hojii guddaa irratti dalaguudhaaf deema. Yoo rabbi jedhe yeroo gabaabaa keessa biyyallee galee waan silaa Oromiyyaan qabdu hunda irratti isinii waraaba. Chaanaala kana na guddisaa isiniin jedha. Aamuu firii faameelii wajjin yoo rabbi biraa taate inshaallah isillee hedduu yaadee jira. Rabbiin fuula gammachuutiin wal nu agarsiisu inshaallah biiznillah. Kanaafi chaanaala kana saabskiraayib godhaa isiniin jedhaa. Hiriyootatti Haqqaalii hundi keessanuu isin jaaladha rabbiif jechuudha. Warri immoo akka hiriyootatti wal qabanne rabbiin biyyatti warra wal argee fuulan wal argu qaama wal argu rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Kan inshaallah hunda keessanuu warri amma na daawwataa jirtaniif gana na daawwachuu heddanillee viidiyoo kanallee ittiin bohaaraa saabskiraabii godhaa laayik godhaa. Laayikiin immoo marra gadi bu'aadha. Viidiyoo tokko nama 100 yoo ilaale laayikiin nama 5 nama 6 nama 7 yaa obboleeyyan ta'e harkuma keessanii ho'i gatii kennitanii mee namuma Oromoo ta'e akka Kadir Martuu baan nama Oromoo afaan Oromoo dubbatu kana mee laayikii ma godhaaf mee laayikii godhaaf. Ani garuu akka kiyyatti oduu laayikii hin goone osoo saabskiraabii hin goone nama biran tar maali yoo saabskiraabii gootaniif yoo laayik gootaniif jarannaa waa way wallaahi laziim gatiin kafallu bar gatii mataa akka hin kafallu subhaanallah harkis nuun dhukkubu bakka laayikii isaan gattuqu. Kanaafi mee laayik godhaa. Chaanaala kana laayik godhaa. Chaanaalli kun sanaa dheeraa jira garuu saabskiraabiin isaa kuma 3 bichaa. Saabskiraayib godhaa isiniin jedha. Laayik godhaa. Laayikillee hin dagatinaa. Yaada keessanillee barreessaa isiniin jedha. Qaqqaaliiwwan isin jaaladhaa hunda keessanuu. Inshaallah. Kanaafi marti keessanuyyuu obboleeyyan tiyyaa walaa guddifnu warri chaanaala guddifachuu barbaadanillee fakkeenyaaf warri walii akka saabskiraayib goonu barbaadan sakkii kana saabskiraayib godhaatii naa barreessaanillee isinii deebisaa wal hordofna waliif ilaallaa waliif sheer goona obboleeyyan tiyya isin fayyada jechuudha. Kalaas maaliif nu hundi keenya yeroo wajjin deemna jechuudha. Chaanaala banattanii yoo seeran irratti dalagan waa isinii qaba jechuudha. Dhugaa rabbii hooma gaggaarii irratti gadhiisati waan silaa boruu itti hin qaanfanne jechuudha. Akkasii inshaallah. Kana maatiin keessanillee hin laala waan ta'eef waan boruu isin hin qaanfachiifne isin hin saalfachiifne waan mataa gadi isin hin qabne akka ijoolleen baalageen gariin uma argite haasoftu arraba isiitiin hasbiyallahu wa ni'mal wakiil. Waan akkasii sana osoo hin taane waan borus ilmaan keessan ittiin qaanfanne dahaati kenna akkana turte jedhan
waan gaggaarii gadhiisaaf hundurumaaf akkas inshaallah iddoo danda'amee waa'ee amantii irratti hojjetan jechuudha osoo rabbi namaa laafisee akkas inshaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.